Dalagan biyyaa keessa waliin dalagan. Sababa dubbii Muubeetii fi Nasraatiin wal kaatee biitti lamaan gandii kutaan obboleeyyan lamaan waan hin danda'amne. Sababa edetti isin lolaa bule isinillee arrabsine. Beektii arrabaa miti, ummata maayyiboota lamaa jedhanii waliin lolinaa jechumaan dubbadhe. Isin dhuunfaa waan irra wal loltan kaayira waliin turtan. Waa wal kadhattanii wal diddanii, waa wal jaalattanii wal diddanii, san dhimma keessa waan irra wal loltan isin lamaaniin beeka. Nasraan Harargee jalatti hudduu dahattee, ati Jimma jalatti mataa qabattee, Oh my God. nuti waan waliin nu fiddanii wal nu ficcisiistaniif takka hin jiru bakka kana keessa. Nuti Oromoodha. Ati taanaan Oromoof hojjettee hojjette, Oromoof dalaydee dalaydee, Nasraanis dalaydee dalaydee, waan dalaydan dalaydan ooda nu bira waan nu dalaydaniif jettanii fiddanii waliin nu qabdanii mataa keenya ijoollee Oromoo guutuu wal ficcisiisuu tuni noolee bar hin danda'amtu. Ati mataan kee Nasraa yoo dhimma sirraa qabaatte ol baatee naafi Nasraa waan kanaa kanarra wal lolle ummata keenya keessan baas keessan beeytanii dhaabbadhaa itti hawaasa beeksisuu mataa keeti. Nasraan hoo dhimma dhuunfaa isiidhaa kasii wajji wal loltaniin ol baaftee dubbachuudha. Sanii achi ati dhiira, Nasraan dhalaadha. Maaltu walitti isin fide isin lamaan? Wanni walitti isin fide hin jirtu. Ani siif Nasraan ija bitaa ija mirgaati, Muubee. Kanaafuu dhimma kana koomiin guddoon isinirraa qabu tana. Maaliif kutaa lamaan wal ficcisiistanii? Maaliif jecha? Tana gaaffiin kiyya si dura. Mubee fixadheen jira. Eshi, dhaggeeffadhu gaa Muniira. Ani ajandaa dhuunfaa siisiirraan qabu, dhimma dhuunfaa siisiirraan qabu, akka itti ilaalte hin beeku malee waan ati isiin dhimma dhuunfaa sirraa qabdi. Waan ati jechuu saalfatte ta'ee, sodaatte ta'ee, dhiifte ta'ee hin beeku malee han guyyaa tokko Nasraalee maqaa si waame hin beeku. Eenyuun hin beekaa, Rabbis ni argaa. Takka maqaa si waame hin beeku. Isiitu baranas bakka ati jirtu jiraachuun mala ilmaan Oromoo jiranitti dhuftee nasitti balle Feesbuukii irratti waa ijoollee Saudi Arabiyaatti namni ana caala sagalee ta'e jira, Muniira. Ijoollee Saudi Arabiyaatti yeroo hidhaa duraanii sana Akka ajaa'ibatti taate. Akka ajaa'ibatti yeroo ta'u keessa Nama si fideetiin naa sagalee naa daa'immanii galatoomi shoo. Mootummaan warra daa'ima qabu hin galchinuu jedhe. Ijoolleen keenyas immoo maallaqa kafalanii kafalaniiti ilmoo ofii namatti kennanii maqaan abbaa eenyu jennaan wallaalanii ati hin beekta waan kana. Qabame. Immoo sagalee erga sagaleen keenya mootummaa biratti dhageettii qabaate dhageessee sagalee keessan mootummaa biratti dhaga'ama nu iyyaa jennaan iyyine miti. Ammas immoo yeroo mootummaan hin beeknu jedhu Akkas. waa'ee daa'immanii dhaabaa jedhee dubbannaan shamarran biyya Arabaa xiqqeessuudha kun. Warri ijoolleen Baangaaliitti heerumtanii jirtan hin jedhe dhaggeeffadha. Ani waan hin jedhe hin dabsu. Ijoolleen Baangaalii Suudaanii jinnitti heerumtanii jirtan yoo ilmoo irraa qabaattan ilmoo keessa isa bira kaa'ati galaa deebi'aa yookiin galaa. Ilmoo fuutanii ittiin hin galinaa biyyattiin jedheen jedheeraan. Ajandaan kun warra na jibbanuun qophaa'ee gadi ba'ee argiteetta. Shamarran biyya Arabaa xiqqeessa, shamarran biyya Arabaa xiqqeessa. Hin xiqqeessine. Ammas nan jedhaan warri Baangaalitti heerumtanii jirtan, inshaallah faranjiitti heerumtanii jirtan, yoo barbaaddan ilmoo keessa faranjichaa kennaa galaa nutti fuutanii hin galin akka Itoophiyaatti. Mirga kooti nama tokko. Mirga guutuun qaba jechuu mirga hin qaba. Kana. Isinis immoo fudheen galattee mirga ilmoo kooti dhiiga kooti fudheen galachuu mirga qabdi. Sanuu lakkoofsa 50n geessu 100n geessu. Bari. Gadi baateeti shamarran Oromoo xiqqeessuudha kun ati na arrabsite. Akkuma ammaa kana. Kilmaa tokko hin deebifneef. Dhageessee calluma hin taa'e. Tiktookii irratti wal argine. Obboleessa kiyya sitti balleessee jettee ofiisiiti. Bakka namni jirutti. Dhiifama na gaafachuun sii xiqqeenya sii miti. Beekumsa siiti. Balleesseera jechuun sii beektuudha jechuudha yeroo sanaaf. Sitti balleesseette miti ayyee dhiifama nan gaafatinii an dubartiin tokko yeroo isin dhiifama naan jettu natti dhaga'ama dhiisii Nasraa jedhee nagaan bu'e. Dheengadda ajandaan ka'e. Wal qixatti nama laala namni sii galee dhuftee Mubaarak maal ajandaan deemaa jiru. Dhuguma goota gad deebiftee naan hin jenne. Dhuguma goota gad deebisiistee naan hin jenne. Silxee galtuu bakka dhaqxe jechuudha. Silxee galtuu akka harreetti fe'annee. Gaafa harreen dulloomte hin gatamti innis gatamuudha malee maaloodha malee ta'e na xiqqeessite. Kalaama tokko hin dubbanne. Bakka naqetti na arrabsaa keessaa nama natti ijaaraa na arrabsiisaa waa meeqa godhaa ture. Calluman jedhe kana hunda. Tiktookii ofiisiitii cuftee faaraa na seetee akkaawuntiin cufamte baan jedha yeroo sarchi gootu googilii irra galte. Kan si immoo onlaayinii irra hin jiru jedha malee baan hin jedhu. Dhageessee nama 61 naa banee jette. Wallaahi namni tokko namni tiktaakii Nasraa bane jedhe yoo dhufe ani uummata Oromoo guutuun dhiifama gaafadha isii qofaa miti. Kijiba. Nama 61 naa banee jette. Nama tokko naaf abiddu. Na arrabsuuf jecha akkaawuntii koo gubatette walakkaa isaatiin geenye. Oromoo galatooma nama 61 naa bane. Mubaarak Musammaan natti cufe jettee ijoollee natti dubbisuu yaalte. Hin milkoofne. Ergama qabdi. Sini galee summii qabaattee miti. Ergama qabdi. Warri si ergate warruma kaleessa gadi ba'ee saalfatetu ummata anaaf ummata Harargee walitti buusuudha. Itti fakkaatee karaan taane deemani. Ummanni Harargee immoo lakkii ajandaa keessan achumatti fixadhaa. Kunoo atiyyuu baga jette. Baga nuun jette. Achumatti fixadhaa jedhe tokko si ila. Ani nageenya iyyuu viidiyoo kee ajandaa keessa achumatti fixadhaa jechuun kee bareeda akka dubartii Harargee tokkotti galatoom. Nuun hin fidinaa nutti hin fidinaa jedha. An Jimma jalas dhaqee hin dhokonne Jimmaan naa duulaas hin jenne an nama gandaatii miti. Hojii koon na ibsa afaan koo miti. An Oromoon kamtunuu ilmi namaa kamtunuu yeroo dhufe sagalee ta'uu malee nama addaan nama qooduu miti. Waan isinitti jirtu argaa jirtu. Harree ati harree sitti fe'anneeti hin jedhama akkana hojjettuu wayii yoo qabaatte atamma saba feete haa taatu. Munira saba feete haa taatu ka miindaa kafaltee fi dafqa kee xuruursitee saba Amaaraa maa ilaa saba Amaaraa maan ta'in mana Muniiraa hojjetti suuqii Muniiraa hojjetti mana keessii hojjetaa qacaramtee qacaramtuu kun lafaa kaatee qacaramtee hojjetta gaafa dulloomte akka harree dulloomteetti si gata hin jettaanii ati ilma namaati moo deemii jetta miindaa si kente. Hin jaamu, hin jaamu, hin jaamu. Akkas naan jette ana nama miindaa tokko birriin tokko takkaanaa kennamee hin beekneef. An birriidhaan uummanni Oromoo kafalee hin fixu. Yoo gara rabbii irraa gadi fudhee uummataan miindaa kiyya naa kafalaa jedhe kafalamee tunnumu. Lubbuun intala Oromoo tokko dhageesse lubbuun intala Oromoo tokko an du'arraa baraaree tamanan qabu waan ta'eef uummanni Oromoo naa kafalee hin danda'u walumaa galatti. Dhageesse? Dhageesse? Uummanni Oromoo yoo birrii meeqa naa kafale? Amma akka mul'isa kiyyaatiin waan hin dubbadhuun beekaa, waan hin jechuun beekaa, mizaanaa muubee mizaanuun qabaa jechuudha. Tokkoffaa duraati. Lammaffaa muubeen hoggaa gargaarsa eegalu amma tana Oromoo xiyyaaf hin dhaamsa dhaamu jira. Saba kiyyaaf hin dhaamsa dhaamu jira. Kabaa kalixaa kakaabaa kakibbaa hundi keessanuu xiqqaa fi guddaan. Saba kiyya Oromoo. Muubee guyyaa dura ijoollee Liibiyaa sanirraa gargaarsa eegalee asuma jirra bara 2017 16 keessa na fakkaattee gaafa muubeen sagalee ta'u san muubeetu isinit dhufee sagaleen isinii ta'a jee moo Oromootutu muubee dhaqe gaafiin Oromoo irraa qabu tuni ta akka sanii asoo gargaarsa meeqaa bu'u jira saba Oromootu muubee dhaqe moo muubeetu saba Oromoo dhufee sagaleen isinii ta'a oottaa jee nama walitti qabate tun gaafii tiyya kalammadaati. Eega gurbaan kuni silxee tahee afaan keessan isinirra beekee sabuma keessan bira dhee isinii fuudhee isinii kannu ta'e gurbaan kun dindila isin lamaan jidduu ta'e tokkoffaa isinuu afaan walin wallaaltanii yoo inni afaan isinii ta'ee walitti isin qunnamsiisee sirraa fuudhee muubeen obboleettii tijarraa fuudhee yoo naa kanne ittiin gammachuu qaba ani. Awwalan dubbiin haqa dhaggeeffadhaa. Muubeen Silxees haa ta'u Amaaraas haa ta'u saba Itoophiyaati ilma Oromooti nama Oromoo keessatti hangana ture osuma waan fedhe dalagee hu. Oromoo biraa galata guddaa qaba. Muubee komachuun teenya yoo koma biraa irraa qabaanne, an amma Muniiraa waan inni itti komadhu itti himeetiin jira. Dhuguma Rabbitti ilmi namaa tokko ka guyyaa tokko du'a. Bara keenya waan biraa dhiisaa, mucaa qalamuudhaaf, tumamuudhaaf, eenyu ajjeefamuudhaaf Soomaalee keessatti hidhame tokkichi san haati takkittiin san isiniif geessi. Dhiisaa. Muubee kiisha isaa keessaa baasee nu kanne, nu kannine. Hurkee nu fide, nu finne. Akkami nurraa fuudheeti numa kana waliin qaceelchee isa jala yaanee waliin wal qunnamsiisee sabuma keenya kana nurraa fuudhee nu kanneen nu gargaareeti asiin nu ga'ee jechuudha. Haa galatu Muubee, galata guddina biraa qabda, qaxxala Oromooti. Galata guddina biraa qabda. Ilmi namaa kan mana namaa dalagee mindaa fudhatu guyyaa dalagaa sanirraa ari'amu haquuqa qaba. Akka fakkeenya an biyya faranjiin beeku, akka biyyaan keessa jiru kanatti ilmi namaa amata 10 ol dalaynaan haquuqa qaba, haqaa fi haquuqa qaba. Haqaa fi haquuqa bira dhiisaatiin Muubee galatoom jechuun danda'uu qabaatan isin ilmaan Oromoodha. Maaliif Muubeen fedhu Oromoos haa ta'u, fedhu Silxees haa ta'u, afaan isin waliin wallaaltan walitti isin qaceelchee isinumarraa fuudhee isin gargaarchisisee du'aa keessan. Yoo akkas hin taane Muubeen koottaa dirqamatti ani isiniifin gargaara. Maallaqa akka na anaa isin jidduu deemaa isin hin jenne, isintu afaan waliin wallaalee Muubee bira geessee Muubeen ittiin isin geesse. Yoo nama taatan, yoo sammuu qabaattan, Muubeen koottaa dirqamatti gargaarsa narra kafaladhaa isiniin hin jenne. Gurbaa namaa hin tuqtuqinaa, dhiisaa, itti isin hin haafinaa. Yoo sammuu akka isaa qabaattan, shaaxirummaa isaa akka qabaattan, abshaalummaa isaa akka isaa yoo qabaattan taate, Muubeen Oromoo isin walitti hin kaninaa, waliin hin gargaarinaa isiniin hin jenne. Muubeerraa achi makaadhaa nama tokko dhaabbadhaadha, walirra gargaarsa guurradhaa. Ilma namaa ifiitti dhayitanii, ifumaatti kannattanii, ifumaa afaan walitti isin fidee deebitanii hinaaffaadhaan dhaabaa dhaabbata nama kutinaa. Kun awwalan dubbiitii ija isa ijooti, mutirra kaa'edhaa isa ijooti, dhaggeeffadhaa. Muubee ifumaa deemtanii itti dhayitanii, "Muubee keenya gargaarsa nuu guuri, Rabbiiyyii nu bira dhaabbadhu." Namni rakkate oduu seena. Aayyoon rakkatte bakka hunda dhayti. Muniiraan amma yoo rakkadhe muubumaa qeequ kan argin dhaqee, "Muubee keenya rakkadhe, siin na dhaqqaba" jaanka. Eessaan dhaqa ganaa lubbuudha. Namni hogguu rakkate bakka wayyaa dhaqa, nama sagalee beeku. Naafsi gaafa wal barannu akkamitti wal baranne, Muniira? Afaan dubbatee namarraa Gaafa wal barru akkamitti wal barra naafsi? Anaafsi akkamitti wal Annaaf barra? Muubeen gaafa wal barannu, annaaf Mubaarak gaafa wal barannu, miciyoo takka as jira, kalee dhukkuba miciyyoo ni beekta, miciyyoo Fooziyaa. Fooziyaa sababa kalee isii biyya galuu deemtutti haati du'aaf jiruu isiitiin argaa. Naa galchaa jennaan Muubee dhaqee, Muubee dawwalee Adnaa Maammaffaa itti fidee achiin guruppii ijaarrannee Muubee riyaala Su'uudii 12,000 moo Hiriira Fooziyaa ta duute micoo san sanii. biyya galche. Dhaggeeffadhu. Ta duute sanii ta warra jedhe. Rabbi rahmataa godhuuf. Laata duutee miti Ah, Fooziyaa. sanii. Okay. Tanii miti tun, Fooziyaa mitiyyoon ni jirti, dhiqachuu jirti, Itoophiyaa jirti. Fadir. Si galteema? Gaafa sana Muniiraa, Muniiraa, Muniiraa. Muubee fedhu Amaaraas Waanaa haa ta'u. kafali sin jedhee gaafa sanaan. Waanaa kafaltaa, waanaa gootuu, intarneeta naa guutaa kana sirraa miciicamee yookiin immoo achi ofitti si qabee moo sirnumaan si keessummeesse gaafa sana feema san turre yooti gaafa sana. Hadhaa ofiyyuu sagalee ta'uu dandeessa gadi baatee. Ani gaafa san famous ammas famous miti ani. Ani ammas famous miti, gaafa san famous miti ani. An gaafa san ijoollee waliin nu fide akka na dhagaye ganda kiyya keessatti famous gurubbii xiyyaattiiti. Dhiisi, namni na beeku hin jiru ammaasi. Gaafa san Ayyee, akka ayyee. ilmoo namaa takka na qeebaltee Muubee jettaa egaa dubbii irraa dhiisi amma. Na qeebaltee mucoo san osoo nan beeyne maallaqa san guurtee fi kannee fi waliin kaanee biyya galchine. Dubbii dhiisa kaa. Wallaahi dubbiidhaaf hin jenne. Yaani hadha nama 10 ta'us, nama 20 ta'us, nama 100 ta'us si beeka Oromoon. Muniiraatti si beeka hadha. Yeroo sana garuu namni hedduun si hin beeku. Ni beekan, ni beekan. Laala Muniira dubbii Mubee, dubbiin abbaa horii jaanii dhiisi, mee haa fixattu. Dubbii gaarii haasa'u jirti. Itti fufi. Ayya mee itti ayya fufi. Munaa dubbadhu. Ishi. Eewa. Kanaafuu Mubee, dhuguma Rabbitti hogguu takka takka anuu sittiin hinaafa. Attiin hinaafa. Hedduun sittiin hinaafa. Maaliif sittiin hinaafa beektaa? Ani Silxee taatee Silxee ta'uu baattee Allahu alam, Rabbi si beeka, afaan Oromoo na daran beekta. Na dhaggeeffadhu. Afaan Oromoo na daran beekta. Allahu alam. Yoo ka Silxee taatu taate anaa Oromoodhaa narratti chi aantee sabuma kiyya kan inni qarshii takka irraa fudhachuu hin beekne. Irraa naa fuutee naa kannuu keetiif an silaa saba kiyya ko Oromootu kanatti irraa naa fuutaa, silaa saba kee taate iroo akkam gootaan na keessa jiraan. Dhuguma Rabbi ati badhaasa Oromooti. Dhaggeeffadhu, Oromoon hin beekne malee ati kan naa badhaasa Oromooti. Waannin Oromoo irraa nyaattee an akka dhugumatti hin dubbadda feetan na jibbaa feetan na jaaladha. Qabeenyi Oromoo haa ati irraa nyaattee gartee ittiin quufte hin jiru. Silaa nyaattee Kanaadaa fi Austraaliyaa fi Ameerikaa keessa jirta. Xayyaaraan barartee maallaqa danuu guurtu kana silaa dabarsuu baattee. Bifa teetiin siima akka maallaqa danuu sanis hin qabne. Maallaqa Oromoo kana eessa guurta gaa yoo ka nyaattu taate tuni gaafiitii keessa duraati. Isa lammadaa maallaqa guurtu kana yoo irraa nyaattee irraa naa dhuydee itti uffatte ittiin gammachuu qaba. Haadha Oromoo rakkoo meeqa baafte. Kannaa akka rabbii sii kannee sagalee akka rabbii sii kannee bar waltajjuma takkaa nama beekuu gaggeessa malee namni waltajjii hin beekne namni haasawa hin beekne sheekaa fi shariifuu ol bahee khutbaa godhee gabbuu danda'u bar kannaadha waan tun qara'anii fi miti guubarraa laalanii fi miti sammuu rabbiin maskaa sii kanne ummata keenya kana dura deemtee walif fiddee anumarraa fuutee kadiirii kannitee kadiirumarraa fuutee naa kannitee nu jiddutti ta'uun kee kuni hedduu badhaasa rabbi sii kanne kun kannaa keeti obboleessa kiyya galatoomi ammaas ati nutti hin dhufne nuus si dhufe dubbii isa duraati. Isa lammadaa waan hin jechuu barbaadu siifis saba kiyya Oromoofis kutaa 11fis ati akka ilma Oromoo takkatti si ilaalan waan fedhe ta'e an ilma Oromootiin siin jaa maaliif Oromoo bira Oromoo fi bu'aa godhu jirtaati. Yoo hagartee tana booda dubbiin akkanaa ka dhuftu taate siifi namni dhuunfaa wal loltan taate jimma jalatti mataa qabattanii sababaan harargee fi jimma yoo ka wal lolchiistan taate itti gaafatamni siis haa ta'u arsiis haa ta'u shawaas haa ta'u namni dhuunfaa ifii gartee muudii walirra qabattanii waan irra wal diddan wal diddanii Gizee jinniin teessan isinii wal tahuu diddan waan wal kadhattan wal kadhattanii kutaa tokko keessaa kutaa tokkotti hirkattanii hawaasa sadeen lamaan kana waliin akka hin ficcisiisne. Arsii keessaa isaa ta'u, Harargee keessaa isaa ta'u, abbicha biyya tokkotti hirkatee ganda tokkotti hirkatee hudduu cidhoyfatee akka amma Nasraa Gursumii fi Muubee kanatti waliin nu fixuu barbaadu. Noonee farkanan fudhannu nuti arraas boruus hin fudhannu nuti. Dhuunfaa keessan gabbaa wal shuqulaa. Alaakkee fi keessan abbaan fedhe gurubbii ta'ee haa si gargaaru mirga keeti san karraa fiqirii qabdu. Ammoo ani jimma jettee achi baatee jimma jala dhokattee ani harargee dhattee achi baatee harargee jala dhokattee gootota keenya warra lafee fi dhiiga gannaqe warra qabsoo tana guutuu akkaan sin dura taa'ee afaan Oromoo haasa'u na godhe warra qubeen an sittiin barreessu koomattiin barreessan kana naaf godhe akka laafatti fuutanii lafa riigdanii mataa gad deebistanii ibiddaan gubanii gizee akkana godhan kana nuti warra Oromoodha hangam takkaan nutti dhagahama ni laalanna nuti. Kanaafuu amma booda kana booda biyya takka keessaa yoo namni tokko waa balleesse nama san alaa dhuunfatti feetan mooyyen naqadhaa feetan dhagarra gad naqadhaa daaqa akka feetan cubumaa yoo harargeen nasraa jettee as baatee ka jimma tuytuu taate san ni beekti dhageessi ijoolleen teenyaas. Abbaa fedhe Muniiraa Mahammad maal taane? Muniiraa Mahammad maal taane? Muniiraa yoo waan feete naafi muubee wal lollee naafi namni tokko jimma keessaa wal lollee achi banii yoo hagartee ana lolan taate ani naaf hin lolina. Ani niin baalagee hin nama dhaqe. Ani niin waslaattaa hin nama dhaqe. Ilma dhiiraatiin maaltu waliin dhageessi? Fakkeenya beekadha ammas. Si galtee ma? Kanaafuu alaa dhuunfumatti namni hafirraa na dhorku malee gosa takka hottanii ganda tokko dhokattanii nuti dhimma guutuu qabna. Nuti yeroo tan ajandaa hedduu qabna. Haati teenya beelottee karra jirti. Dhukkubsattee karra jirti. Dheengadda walloo gargaarsi walloodhaa dheengadda gahee bakka hin guune. Madoo walloo nuuf hin fayyine. Obboleeyyan keenya ilmaan walloo ganaa bakka nu hin deebine. Harargeen beelottee karra jirti daandii irra jirti. Rakkoo meeqaan nu eeggata nuti. Biyya teenya keessaa bitamutti jirtu. Haati harargee beela jirti. Yeroo silaa nuti dhimma lubbuu garaa namni keenya bakkatti waa nyaatee waan dhugu hin qabnetti isin ajandaa gandummaa as gubbaa fuutanii olii gadi nu ooftan dhuunfaa mataa keessan kana booda Oromoon gurubbii jaarrattanii nama gandummaadhaan nu jidduutti wasakummaa uumu ni dhageessanii irra gubu tiktok saniif isaa'u galatooma. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni dhaga'ama.